guddinni teknoolojii miidiyaa waggoota 15 as mul'ate dameewwan teknoolojii biroorra haalaan akka saffise himamaam. Kalaqamoon miidiyaa hawaasaa immoo saffisa facaatee odeeffannoo ammayyeesseeraam humna odeeffannoon qabus guddiseeraam. Miidiyaan haaraa uumame kun namoota addunyaarra jiran libsuu ijaatti walitti fiduun yaarrimee addunyaan mandara tokko jedhu dhugoomseeraam. Waggoota dhiyoo as miidiyaan hawaasaa uumame biyyoota hedduutti guddinaaf misooma biyyaaf ooleeraam. Siyaasa biyyoota hedduus ammayyeesseeraam. Biyyoota akka Maayinamaar keessatti immoo lammiilee Rohingyaa 1,000 lakkoofaman fichisiiseeraam. Jijjiirama siyaasaa Itoophiyaa keessattis miidiyaan hawaasaa shoora olaanaa taphateeraam. Yeroo dhiyoo as garuu dirreen miidiyaa hawaasaa Itoophiyaa ergaawwan jibbiinsaa lallaban saboota wal shakkisiisan inumaayyuu ergaawwan biyya diigana farsaa jiraam. Kun immoo lammiileetti yaaddoo ta'eeraam. Adeemsa guddinaaf dagaagina miidiyaa hawaasaaf of eeggannoo taasifamuu qabu irratti hayyootaaf barsiisota muummee barnoota gaazexeessummaaf koominikeeshinii yuunivarsiitii Amboo gaafanneerraam. Amalli miidiyaa haaraa miidiyaalee kan biroor adda ta'uudha himanii. Miidiyaan hawaasaa kun egaa luugaman qabu miidiyaa luugaman qabneera. Dirree gaddisiidha. Abbaan fede waan fede ol ba'ee itti fayyadamuu yeroo itti danda'utu jira. Kana to'achuun ulfaataadha. Wanta adda isaan taasisu odeeffannoon saffisa maayikiroo sekandii fi sekandoota keessatti akka hawaasa biraan gahuu dandeenyuu fi akka hawaasni fudhachuu danda'u nu taasisu jechuudha. Miidiyaa hawaasaa irratti odeeffannoon gadi lakkifamu ergaa jibbiinsaaf oduu sobaa farsuun hawaasa burjaajiif saaxilaa jira kan jedhan hayyoonni kunneen fallisaa odeeffannoon gadi lakkifamu maaliif jedhanii xiinxaluudha jedhanii. Hundaa ol immoo mootummaan seera miidiyaa hawaasaa qabaachuutu irra jiraata jechuun gorsaniiru. Maqaa sobaa yookaan feek akkaawuntii banuudhaan namoota harrabsuu, dhaabbilee adda addaa maqaa balleessuu, namoota amantiidhaan harrabsuu, sanyiin walitti naquu kanatti adeemamaa jira. Kanaaf karaa kanaan dhiibbaa qaba. Reeguleet ta'uun dirqama ta'aa jira yeroo kana. Maaliif hundumtuu seera qabaachuu qaba. Odeeffannoon achirratti dhiyaatu of eeggannoon dhiyaachuu qaba. Maddi isaa beekamuu qaba. Eenyuuf fayyada, eenyuun miidha jennee adda baasnee beekuu qabna jechuudha. Akkuma jirutti wanti sabaayimaalee hawaasaa yookaan feesbuukii jennu keessattuu feesbuukii jennu kun irra deemaa jiru kun dhugaadha. Jennee fudhachuun qabna. Dhiibbaan hin malle miidiyaan hawaasaa geessu qolachuudhaaf hundaa ol miidiyaaleen dhaabbii beekamtii qaban dhugaa himuu qabu jedhanii. Lafa dhibee uummataa dubbii soqolee kan gara miidiyaatti geessu miidiyaan haqaa yoo jiraate uummanni miidiyaa filannoo qabu argata. Sanaan kontirool gochuu dandeenya. Dirree filannoo argannaan sooshaal miidiyaa warra akka feesbuukii jennu kun. Meenistiriin miidiyaan waan sirrii ta'e yerootti. Uummataan gahuutu irra jira. Maaliif sooshaal miidiyaan yeruma sana sekendii gidduutti addunyaadhaan aaruu walgaa odeeffannoo argate jechuudha. Agas mara nuun cinqanne yoo filannoo qabaanne waan irraa haqa arganne. Mootummaan haala itti fayyadama miidiyaa hawaasaa irratti hubannoo kennuu dhiisuun isaa miidhaa geessiseera kan jedhan hayyoonni kunneen hawaasni odeeffannoo dogoggoraatiin jireenya isaa kan jeeqamne of eeggannoo taasifamuu qabus hayyoonni kunneen gorsaniiru. Hubannaan hawaasaa yoo babal'ate aktivistoonni keenya immoo itti gaatamummaan yoo itti dhaga'e. Uummata kanaaf immoo iyyuu miidiyaa filannoo qabu miidiyaa haqaa yoo uumne mootummaan hojii manaasaa yoo hojjete kun gaariidha. Itti fayyadama irratti of eeggachuu qaba hawaasni keenya. Maaliif hin fayyadama? Eenyutu maal barreesse? Maddi isaa eenyudha? Namni sirriitti barreessu sun eenyudha? Isa jedhu adda baafachuu qaba jechuudha. Dargaggoonni yeroo baay'ee waan burqaan odeeffannoo sanaa eenyu eessa jedhee kana mirkaneeffatu malee waan hin taanetti galuun irra hin jiru jechuudha.